dabala. Saatiin geebeen kan deemna maali saatiin gabaan itti geetti dhabe maal taatee achuma ammaa haftee. Eeyyen kootu eeyyen gabaa keenya yaadeemu yaa haadha dabala. Hin deemu yaa rabbi keeti torban anuma ergita gidaame numa ergita haadha dabala maal taatee beenu maal wajjin deemna mee haadha dabala maali. Ani suma hunda kan maqanii aniyyuu gaabuu bandeema. Maalabbo haadha dabala. Ati bakka bunu qoy hingadda buna kiiloo tokko sukkaara kiiloo tokko siif hin binne haadha dabala maal taatee. Xixiqqii keetti na dadhabani niitii tana maali gisuma hundi gisee gabaa deemne sukkaara naabiti buna naabiti. Ishi haa ta'u mee sii bitee tanan dhufa haadha dabala. Eeyyee. Mee akkan kafanirra dhufa dhaquna raafala haqa ayyan mee gabatti sanan deeman tani xiyya takkallee waa xiqqoo ishiin attas qosoftee jirti birri ishii san hiiqaa minaaminan bibbitadhee too dhufa yaa haadha dabalaatiyya kun akkanatti uffadhee tanan jira. Akkasii ishi keechummaan natti dhufa jette. Ishi yaa haadha dabala ishi ammaan deebi'a yaa haadha dabala. Anillee baay'ee hiiqaa hin bitadhu wannuma tokko sukkaara minaamina wanta akkasii tan bitadha jedheeni malee maallee waan baay'eellee hin bitu anis hagas malee birrii mijayyoon tiyya ergitee turte birrii ishiin ergite sanillee baankii beetii keessatti deemee ilaala fi kaahin beekta mijayyoon tiyya gisuma hunda birrii anarratti galchiti. Birrii sanana sisirreessee fi dhufa jedhee tanan mee baankii beetii yoo deeman akkanatti numa bareedaa ta'eera kanumatti mee baankii beetatti san deema jedhee tanan yaa haadha dabalaa kunuuti ilaalime shaggaadhaa miti sanummoo baay'ee qorralleedha bubbee sunillee boorsaatti tanas kun akkanatti qabatee jira yaa haadha dabala. Ishi Fatimmoo maal godhi jettaa haadha dabala. Tikiin kennu dhugaa gisuma hundi nyikni niituma tan kanumatti jahaja qabdi. Mataa nama dhukkubsiti dhugaa. Rakkoon qabu ishee rakkoon qabu waan ati jette hundaayyuu. Ishi bakka haa ta'u mee haa ta'u ishi haa ta'u bakka mee amma taaskiin takkaallee kun kara olii sanii gadi dhufaa jirti. Taaskii san mee ishi san qabadhee tanan deema. Ishi haadha dabala ishi. Mee yoo sitti tole qeellee achuun laalaan egaa haadha dabala. Eeyyanii humtuu qeelleen jiru ijoolleen illee karaa hundi isaaniitu iyyuu gabaa deemanii humtuu qeewwanni namni takka hin jiraannu iyyuu galgala yoo nufi dadhabeen gala jedhee biddee minaamee tolfadhee tanananii bakka mana kee babbareeffadhee manaa ba'e kan namni tokko gaafa manaa ba'uu mana ofii babbareeffatee yoo manaa ba'e bareeda tasa keechummaanis namatti dhufuu heeda. Gaafa keechummaa sitti dhufee keechummaa teechistee biddeen hin tolchitu keechummaa teechistee waxii wattu ani kaamuu amala kiyya kanuma beektu sani haadha dabala biddeen illee tolfadhee waxii kiyya suurwaxadhee mana keessa sirreeffadhee manaa ba'a. Eeyyen ishi qeenaa laali waan hundumaaf iyyuu qeenaa lallaali cuccufee tanan ba'ellee dhagibbii namni ko'ummaan kuni ko'ummaan natti illee tawatte. Maalaan godha yaa haadha dabala. Ishi bakka ishi dagaan oli bakka dagaan oli ishi ammaan deebi'a hin turu ishi haadha dabalaan turu. Viidiyoo kana laayikii sheerii koomentii gochuun hin dagatinaa.